Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuune, kabajamoo fi jaalatamtoota hordoftoota Seef Channel jalatti warroonni argamtan hundi keessanuu, akkam nagaa jira jirtu isin jecha. Ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakkuma jirtan maratti nageenyi kiyya isin dhaqqabu isin jecha. Egaa har'a barumsa gabaabduu takka qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Na waliin turaa isin jedha. Inninis maal inni isin jechuun keessan hin oolu. Inninis haala bilbila keessan maqaa abbaa isin sajjalatanii, maqaa abbaa isin sajjalatanii tansanii isin waamuu danda'u jecha. Akkana jechuun haala isin bilbila keessan keessatti maqaa namaa sajjalatanii tan nambara namaa jecha, haala nambara san maqaa isin sajjalatanii tansanii isin waamuu danda'u jecha. Egaa kana waliin ilaallaa. Hanga xumura qophii kiyyaatti share, like, subscribe gochuun na waliin turaa isin jedha. Warroonni maatii hin ta'in yoo jiraattan, warri maatii hin ta'inis akka na waliin taatanii waan qabnu walirraan barannu kabajaan isin gaafadha. Egaa kana argachuudhaaf bakka bilbilaa kana keessa ni seennaa jecha. Bakka bilbilaa keenyaa kana keessa ni seennaa. Asirraa urgaa seenneen booda ol dhufneeti bakka tuttuqaa sadii kana irratti ni dhoonaa jecha. Asirratti achi booda asirratti ni dhoonaa jecha. Setting kana irratti ni dhoonaa. Achi booda gadi dhufnee asirratti ni dhoonaa jecha. Achi booda isa jalqabaa kanarra, isa jalqabaa kana ni bantaniif jecha. Maqaa abbaa isin sajjalattan san akka isinii waamu gochuudhaaf kana on gootanii jecha. Egaa amma akkana urgaa gootaniin booda maqaa abbaa isin sajjalattanii san jecha san haala isin sajjalattanii taniin maqaa san isinii waamee isinii himuu danda'a jechaadha. Egaa barumsi kiyya har'a akkana fakkaata. Itti gammaddan jedhee yaada. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaa isin jedha. Warroonni maamilan ta'e yoo jiraattanis akka maatii taataniin isinin jedha. Subscribe godhaadha, akkasumas like godhaadha. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naa turaa isinin jedha.